Yeroon qaba jedheen yaade. Maqaan koo Emilii jedhama. Osoon hin du'in seenaa koo sitti himuun barbaada. Yeroo tokko dargaggeettii jireenya guutuu fi humna guutuu qabduun ture. Yoo xiqqaate bareedduun ture. Namoonnis akkasitti natti himaa turani. Dhuma torbaniitti hiriyoota koo wajjin nan deeman ture. Ni uffannaa gara kilabii deemna. Halkan guutuu ni shubbifna. Dhiirota waliin wal argina. Ni dhugnaa ni kolfina. Jireenya sana baay'een jaalladhee ture. Bilisa ta'ee jiraachaa akkan jirutti natti dhaga'amees ture. Tamboo xuuxuu kanan jalqabee umuriin koo waggaa 19ttidha. Jalqaba irratti bashannanaaf qofa sigaaraa tokko aarsuun jalqabe. Sana booda amala natti ta'aa dhufe. Yeroon gaddaa yookaan dhiphina qabu hundatti tokko nan aarsan ture. Adeemsa keessa wal argeen hundi dhugaatiin hundi sigaaraa qabatee dhufe. Baay'ee hittin yaadan ture. Ammallee dargaggeettiidha yeroon qaba jedheen yaade. Garuu dogoggoran ture. Yeroon waggaa 28 guutuu garaa koo isa gadii dhukkubbiin natti dhaga'amuu jalqabe. Anis tuffadheetuman ture. Waanuma salphaa qofa natti fakkaata ture. Sana booda laguu koo gidduutti dhiigni baay'ee natti dhangala'uu jalqabe. Ulfaatinni qaama koo baay'ee hir'ate. Garuu tarii dhiphina ta'uu danda'a jedheen yaade. Yeroon gara doktoraatti deemu yeroon isaa darbeera. Doktorichis Emilii kaansarii gadameessaa qabdaa naan jedhe. Jalqaba irratti illee naaf hin galle. Guyyootaaf boo'een ture. Carraa biraaf waaqayyoonan kadhadhe. Garuu kaansarichi kanaan dura babal'atee ture. Doktorichis sababa keessaa tokko tamboo xuuxuu akka ta'es natti hime. Keemikaalli sigaaraa keessa jiru yeroon darbaa deemuun suuta suutaan qaama gadameessa koo miidheera. Ani hin beekun ture. Namni natti hime hin jiru. Amma guyyaan dhukkubbii waliinan jiraadha. Sirriitti deemuu hin danda'u. Amma baay'ee qalladheera. Lafee koo arguu dandeessu. Suuraan koo kun anaa durii hin fakkaatu. Halkan sana hunda kilabii keessatti dhugaatii hundaa fi sigaaraan hundumtuu isaan gatii hin qaban turani. Hiriyoonni koo durii amma hin jirani. Jaalalleen koo na dhiisee deemeetii jira. Amma haadha koo qofaatu du'a koo eegaa imimmaan koo haxa'aa na cina taa'aa jira. Shamarreen kana dubbistu hundi maaloo tamboo xuuxuu dhiisin siin jedha. Shamara qofaa miti dhiironnis namoonni hundumtuu tamboo xuuxuu akka dhiistan gamanumaanan isiniif dhaama jetti. Mee qaama kee kunuunsi. Dhukkubsachuuf baay'ee jabduu sittin fakkaatiini. Anillee akkan dhukkubsachuuf jabduu ta'e natti fakkaatee amma du'aan jira. Jireenyi gabaabaadha. Bareedinni ni darbaa ni bada. Garuu fayyaan kee wanti ati eegdu qabdudha. Ati na eegdu taanaan garuu wanta yeroo hin malle keessaa si jalaa badudha. Bashannanni amma jiru booda dhukkubbii kee hin ta'inan siin jedha. Seenaa dhugaa kana egaa warri dhageessan namoonni hundumtuu irraa barattu jenneetii abdanna. Biyya lafaa kana irraa wanti hin dabarree hin jiru. Garuu wanti nuti har'a goonuu miidhama keenya borii akka hin taaneef ofaa eeggannu. Tamboo yookaan sigaaraa aarsuu qofaa miti. Wanta nuti har'a salphaa goone hojjennu itti fayyadamnuu fi ittiin bashannannu hundumtuu borii keenya akka hin balleessineen siif dhaamaa yaa obboleettii koo yaa obboleessa koo. Obboleettii kanaa suuraa ishee irraa ilaaltanii irraa barachuu dandeessu. Dura maal akka isheen fakkaattuu fi ergasii immoo maal akka isheen taate suuraa ishee kana wal bira keenya isiniif qoonneerra. Egaa namni hundumtuu irraa baradhaa. Jireenya keessan sigaaraaf dhugaatiidhaan akka hin miinetti jireenya keessan to'adhaa. Jireenya keessan jireenya nagaa qabu jiraadhaa isiniin jenna. Kun egaa gonfoo miidiyaadha. Kan isin yeroo hundumaa informationii fi yaada isin fayyadu irraa argattan jechuudha. Waaqayyo nagaa guutuu isiniif haa kennu.
yoo nuti of eegne immoo gaa Waaqayyos nu eega waanta ta'eef namni hundumtuu of eegnu of kunuunsinu jireenya keenya haa eeggannuun dhaamsa keenyadha. Jireenya obboleettii kanarraa baradhaa jechuudhumaaf isiniif qoonnee Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa yeroo dansaa fi yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jenna. Egaa miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Akkasumallee hiriyoota keessaniif qoodaa isiniin jenna. Isin jaallanna galatooma.